Neeqamti maarree nan Nan injifadha. Namicha kana waaqa adda irraa keessaa ni dhee. Waa laaraa diivee a'aa. Sitti balu haa jedha. Isaanu. Naa kokkokkoppa. Ameen. Payis disaarbo. Laaraa dii. Haa. Haa. Mana ada buka adda Saya sangoonni bishaan maal jedhi gam nagaade waa tumata himanas waaqayyo nama haaraa godheen baasa. Maal akka jenne waaqayyo nama baay'ee akka jiru beekna taasaa jira. Ameen. Maanis nameen jettanii. Inni baata miti. Hoo! Jedhi kaa. Asin jiru nama eessatti argametta? Afrikaa keessaati maashin dabub Ugaandaa irratti argama namicha kana maal akka jedhan beeku. Waaqayyo jira. Ameen. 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 Ugaandaa beektaa biyya Ugaandaa nama. Nan dhagaa malee hin beeku. Hin beektu? Faanni miila kee achi keessatti nu arga deeme. Ilaalu bishaantu daawwattu mana gurguddaa daawwattu namoota bebbeekamoo hojjetu teessa. Ameen. Ameen jedhee. Ameen. Maali nama amma akkanaa jawaa kan. Ameen. Zaariin jijjiiranaa jiru. Akka mana akka akka siidhaa akkeetti jalqabu. Ameen. Jeekoo. Ameen. Namichi addunyaa irra jiru. Paul Yosu. Maal ta'ee diinni koo. Maal baasaa abdiin kutatu. Dhiphina koodeessaa umurii isaa guutu. Dhiphina koodeessaa umurii isaa guutu. Sanumaa maal ta'e? Dhugaa waaqa deemtee bukkee dabarsa. Ameen. Ilaala! Ilaala! Ati kottu mee? Ati. Barjuma tokko fuudhu kottu. Beetasabii kee keessaa ta'u, fira kee keessaa ta'u, namni hojjetaa mootummaa kee daanyaarra hojjetu jira. Maal kenna? Eessa jiraata? Biyya jiraata? Ati immoo maal hojjetta? Kota, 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 barjuma tokko fuudhu kottu. Ati amma naggaadee moo? Daldalaa namoo? Maali hanqee qofa? Hanqee maali? Hanqee hojii? Komishinii jechuun haa? Komishinii jechuun daldalaa? Taayi jaati taayi. Hima hima. Yeroo akkas jedhu waaqayyo waan lama rukuta. Waan lama rukutu keessa lamaan isaa jaa eebbisii ba'a. Ma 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 aboo amiin. Waaqayyo si waan haaraa tokkotu jira. Taayi taayi taayi. Namtichi taayi. Miila gara jirra duloboo. Namicha nama Waaqayyo kenna. Akka du'aa murteessitu, akka du'aa dhaabdu, akka du'aa buqqaaf arraba keerra kaa'eera. Saana! Qoy! Ilaa ammas Yesuus natti. Ilaa Yesuus natti. Tumma! Yesuus akka naan jedha harka kee ol kaasa. Haboo dhaabuu, haboo buqqaasuu, haboo waa gadi baasuu, haboo hiyyeessota ol gashuu sirra kaa'eera. Na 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 na. Ijoo afaarraa jirra waan ta'u qalbii miti. Waan an jechaa jiru kun sirratti ta'a. Waaqayyo aboon kenna ijoollee koof naan jedheera. Ilaala namicha. Ilaala ilaala. Bukkee deemtee ilaaltee hin jirtu. Ilaala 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 ilaala. Akkas ilaalte garaan kee tuqunnaatee jettu. Sii ta'uu isaa agarra. Mee halleluuyaa jedhi. Hallelujah. Jedhi mee. Hallelujah. Jedhi mee qofurannee. Hallelujah. Jedhi mayyuu. Hallelujah. Ah, achi naa ceeksime. Maal naan jedha gooftaa? Miilli kee ammatti bu'ee namicha kana nama baay'ee fiigee qaqqabu naan jedhe. Kan miilla kee qabatu gajjaniiti. Gajjanii qabi! Makroo! Waaqa koo siin kadhadha! Abbaa koo siin kadhadha! Gooftaa koo siin waama! Sabina dura jiru kun fiigichaa addaa qabu. Hin qabamin miilli kee, hin qabamin jireenyi kee, hin qabamin ekonomiin kee, hin qabamin jireenyi kee. Ameen jedhame. Ameen. Ne. Jijjiiroo. Namicho. Akkamiin ilaala? Waan cuccubaa. cufaa ta'e. Ameen. Maal akka jirtu hin beeku, maal keessa akka jirtu hin beeku, Waaqayyo wantuma cufaa cufaa ta'e sana baneera. Ameen. Das በሉ አሜን። Ameen. Timami mee argite timami. Inni si kenaateera. Ameen. Tarree kanarraati abdii kutannaa guddaa tokko kee kan jiru. Waaqayyo natti dubbate karaa mucaa kanaa kan jettu tokko ol ka'ila tarree kanarraa. Kanarraan kan jettu tokko ka'i. Yaadaa jirta sana teessee itti yaadu nagee amma afur qulqulluu natti tarree kanarra. Dhukkubsatootaaf hin kadhadha daddabe. 1 2 3 hin malee. Ha? Haa. Kottu. Gidiramuu barbaadu. Maaliin? Hafuura ammoo fooniin. Hafuuratti foonitti. Ageddaram ture. Maal hawwita ishee? Faarfannaan hin badee. Hin badeemne. Adeemuu ture. Afaanfattu. Waaqayyo na yaadateera jedhini. Waaqayyo na yaadate. Akka na yaadatutti iyyuu Akkana yaadatutti. 1 2 3 jedhee. 1 2 3. Waan waggaa 3 kaasee badee. Waan waggaa 3 badee. Kaasee bade naa deebi'eera. Itti guuttee kan keessatti siif haa guutu. Kan keessanis itti siif haa guutu. Mee ameen. Ameen. Na dursan jedhee natti. Waan si dursisiisutu jira. Ameen. Ameen. Harka kee balleessi. Itti qaba harka keessa. Ha? Jibriidhaan Kilaayas. Oh! Wayi nu beekaa gooftaan koo. Baay'inni kaa. Ati kolmi ati. Annan argama. Sa godhe nama kana baate. Godhe dhungate nama lama kaa'u kan ta'e. Maal itti tolu ijoollee kun Yesuus. Itti toltati Yesuus. Hallelujah. Ati keeporro bilissi. ነፃ ታታት ወይ አሜን Ameen. ወይ tokkotti ነፃ taata erga ነፃ taate booddee ututi durraattu tuti utaaltu Waaqayyo tuni bara sii fido Waaqayyo tuni ulaagaa si guuchisiisa Ameen jettaa Waaqayyo waan akkanaa si dura jira siin jedhe kenna harka kee gooftaa harkaan qabnaan jettetti harkaan qabee amma dhimmi ishee dafee xumuramu karaa hundumaan fooniin hafuuraan karaa hundumaan maqaa Yesuusiin namni kun nama cimtu nama jabduu taate ta'eera. Akkam boosta? Maal boosta? Har'aa kaasee wanti si boosisu sirraa haa dhaabu. Ameen jettaniifi? Mucaan beekamee jiru waan isin immoo. Har'aa kaastee maqaa Yesuusiin hin boo'in. Waan si boosisu hafuurri dukkanaa sirraa haa dhaabu. Irraa haa dhaabu. Irraa haa dhaabu. Irraa haa dhaabu. Maanni fooliyoo kennaan jira moo? Akkam bira ta'a. Irraa dheeraa hafuura birrachiisu. Maqaa Yesuus Kiristoosiin naxa.